Foto tablet ke foto takenya kun boku multimedia da boku multimedia irga garo oromia te du fe saganta sa jel kaba studio ke nyake sahara isini dabar so demna saganta kanke show arra ke sumane sinif kaba ke suman ke nyahara artist boja gamachu sinif ro du fe saganta gujara kaba te kan sinif diate jeranal ti ke san kun katalen ke san hafta mulamud kanen saganta ke nyafara tatan YouTube channel like and subscribe pigoda arke ke sana kana wa aduraya jese ma ulata digabaltani tade garawal tanjit what's up brother like I got nufte do it uff time e malo man mangudo jeza yula civila wolin qaba ola andas asinati tafata kuni sifara meti manu maketi ijar sa scratchi guya jal qabat akate nu mo jinjirta amma mo saganta jal qabato ko jinne sirati jal qabne arka ko na jabe garu zo ban old me cheers ayye bishana buqanne gama saganta kenya tedemna akuma yero baye jedu biya ala tay singil chembe ka kadandura wa akka amma kanan tay male yero reference ko duddu watde mu kan kef ndirtede matre amma garu wal qitaner يقول كنت أنا كروتي كنا ملينا ف ملينا فندران أما فندران إنك بدو كذا كم فندران ما أنجرو إنك أما فين جيسي يقول لما راك أسي كروت سر بكتي نعوذ بالله وها هرر كروت أرر كده ما تايس يجي ربيسو كت بايع كم بدا إن دول لهم تبان ديوان سي تين سام إيجا تين سام سي كي كنوا مهاكتي أتيكا أكمل سر بكتي يلا جيف أشياء غودة تيراني أنا لا كستن أجهة كستي غرُم بيا بيا بقى النا ده يمتو أنا وريكو هرك كبي كرانا جاي ساتورة تيك ساتورة لا أبو راني سير بكيدي غدا ده يفاد ما دورا دور سير تو سعنتا كوتين ده من دورا داو تو تكين يا فون دورا تسي غلا ده فتشوم برباد باتي وان سدان يرون دورا نفسنا كوياتو كتونا رادان بين bakkan na kundumana wajin deemte nyaante ta uddeta ette hagan na kemana riva ko ol galera futte na brande msurte harra dawatota qanqe sho fundrat sigalate fachu mbarbada galata gudda qabda baaje galato mi urfat oma mo sidrikam ero baaje wayen ke ka kankau taden magala fin finne ke sat dalate guddate afan urumotin dubbachu ro darbe afan urumotin sirba hicitin kana mal mal namuta baaje jolle baaje jira jolle no romo asitte gudata din dalatani afan sanitin sirbu mi afan sanitin dubbachu kai dandeñ kan keho mal hicitinza hicitinza cimina kiyamati du gadu bachu def hicitinza cimina mati kotiti gudisa koti abbanko baaje cimada cimaturani hati ko lekasi matin kiya akata nu tijiranu dallan kenya asi itti ani dallan jiru agartetta كان أخاك يكياتي كان في دلاس عن كيستي أفان أرموتين الله نمني هاسون دندو أيه نمو مت ديبي سي ديبس من جروان تي كان في أفان أرمو وقمت على الركانة أفان كينيا أفان هيكنا سنام بود مو أفان برابرن كان جاف الله لا بنك يبا إبر بر نما برا تيميتي رو إنيوم ما ساتر تبا إيشي ما دا نم أفان سار كبر يبور أفان سب برا أفان برابر شو دف هركة تويدا أكستي نقول دسيعا إذا غلنيس وانت هندو كان جرتا إيه ما ديك يا فنجن يا رو باي نس يا رو نتيم تو أي أباك يتي كنا لبتين كوفت أبانكو نما مبرن نعرو أكنا ما برات يتي mana kenya ke set mak anke jal kabayu sala kum sala du bade bojati si boga setron du du bagara mana barum sati mak anke ge dara male yero guya to ko muhar me ke te ujunu tuma asofnu sena ittin finfinne tigalane le duram finfinne ke seton tane isanga abbe uto ati hin inna latin durachuna me wa isana rat ko nu tabachis son an latin dura janu makana furid furid ke tigara furid kana karas jiracha turani akkaataan itti mana kan beekutti kan dhageessas tima sirna durii san keessatti fardi isaanii fardi akaakayyuu kiyya midhaan nama tokko nyaata midhaan nama sabaan oromoon taane tokko farda san jalaa hidhanii jedhan farda hidhaniiti farda hiiksifachuu gaafa deemu arrabaan itti darban midhaan baraan baraas fiita waraanii baraan baraas abalu akkamitti fardi
Begitu mesti makan tinua masa. Makan duit tinua mana ya? Akami tu minan sani ya, tapi di sani gafah jadi ni. Akami yang dia acih dewi furate kotu furate, nama cah mila rata kute. Aiyah. Senam bagan nada ni, boleh wan saatis, malin saatis, bagatani kun arsi kara karsa kena ti bagatani. Akami yang dia sukudat apa dahane? Aiyah. Nampu mama kaki yang telat dekana, acih fira fira kabature, boleh ma esumutan kabature, acih kubate. Sanam boleh juga nusa sumati setel tane, mazarin fasat ente sumaturani, anak boleh juga abak iya wal argani, bujang dalat itu, dah bujang setadale kami cuti, entadale ni apa sebab juga akakuyuki, mana esumakut, boleh sarme kedi, boleh sarme kia, inna ka ibar limit, ibar dan mak akiki dorosun tren, ane wana kasi amanu, akka modernita usati, mak modernin apa usati, tu kufa bal baladroti, bal balakesan, tu kufarat barrisi, tu sajiosani. Tak ada lagi macam ini. Ini lama tak boleh sekiranya Shamaroda, Shamaroda dan abba lagi macam ini. Sedapkan gombal, amma sisa yang macam asrup. Isamu sisa lagi macam ini. Barulah saya afrafan kuna idon, dah saling. Isamu abba mukio basi mati fakata. Ini adalah hosan ketika makan nubai. Sana pura keramat barum sahaja ini. Maka asal ada lagi kanan itu fufeju. Malay ganda kod amma udah lagi tadi ada lagi dan beri media nabi kawan tef malay. Tadi lara bujat tu famous. Bujat tu sebenar. Bujat lagi macam. Finfinnya ke letek udatte. Amma fano romotin serbajar ta albumi ke lama tu be nanti fakat akan andura. Sadi. Sadi tu be. Afan beratin serbajar kita. Afan beratin, afan amaratin serbera, afan seltein serbera. Kalau bikin satu mu, afan agawan serbaturai, guraginya serba, afan guraginya serba. Ani at least, nanung kuncaran ini kabuis kau redredo asal leta ubah tu. Nanung kan ala cun afan bae bekta. Naf afan itu kerja sanit kerja kami. Video kita kos memurami kedua toko Facebook kita dema tu re. Afan amari fatin serba menjadi. Akak all suai fakir sani tu. Garu anak cik seti malin merk dendeti kena. Of course. Artistin orang motokko akal sahara darbe afan beratin. Tapi cuma tanza aku mad doktor kena kabaja Ali Bara. Afan itu hidup antara afan. Isera berkulud. Afan amari afan darbe afan Somali afan Arab ayat. Metade gama serbati rojal kabar ufte bandi gadadatte. Bandi gadah kan agak fadat tu mudah nato kosis mudah tidur. Mal tu. Bandi gadah gafan nak yoga ya umurin ke yoga ku dalam akan sedi tahu denda. Gafan tak gue nyunar gadde raya bahmat jatuh gadde. Ani tik ada. Ustaz raya. Na walta di sini beksa sini serbasi nusa di fakar. Kek gafan bisun arge segala ikut nasir besi se nasir besi segala berida kabda ati amma gana tik ada. Tak ibu rumah sakit berat musikan irigus yang anda kurangnya. Karena gaf berumah sakit berat tempo dan musik kat tadi betul. Naga gese. Aku main jerus mana berumah sakit itu fufe. Jangan tempo musik asal goda. Sana boleh gak am amma wangkan ini iya ada tak iya ada tuh bekuan. Esa terus nanjal ada. Ergan albumu bahasa berikami allah tu kustani jiran ini ambeka. Just akustina debis. Okay. Ya raya nerosa nanti sini ada dah walta jira, imbek sisa, hinserba, komedi singgora. Kosa bayi. Bayi. Segala insan tu le bayi jalan. Segala insan bayi. Bayi nama cimar. Bayi nama kofal sisa. Rograni. Aku mau romot you nama stage jiratti be komedi go chaturin. Nama jalan kabar arge. Isa turin. Serba bod dana kan? Anu menteri kabiya dufe galak kiste, sanyi, lench ajarusa na. Hawasa beratti. Furat amu gudda serba arga tiada. Mewah klipi sana raga. Ada suam bayi wanam beku jira kata tu jatame. Dawat tu tiketnya mutu wahubatani. Bu abain. Iru bayi agar te art nami artistin toko serba toko serba degik asani klipi beri datu jatet galak kisah. Nami degik asan sana thay dawat curafi. Komenti bayi tiket. Araba bayi tiket. Bu abai isin kisah dabar tanggerum beku. Anak cikis awan under baby mewah klipi sana rata kos ya lupa. Wahai klipisan yang serbi cakuma, baik tu serbi wahai enyum mati, serba barirar ini amana, mana lek kagarit, fudate, kagarit itu gefacajra, historin sa bai ada, kirografi sa terat uam berresin terat tiduran, sena, wanu jucu berbanusan berresineti, akan jucu berbanusan follow sa demu jide, sebab ada adat ini, just in midar turun hasobat macam tu lah. Jauh serbi cibai, umat ni jalan tera. Kan mana sudah pernah. Buah bayi bayi kah? Atau lek isak udah kah? Dah nafunurat abatnya. Naja jebe satu tu video. Kacara tera. Ada serayvan novan tevi. Belum mamba nih, belum manggal lah. Kelipin sungguh apa jeda mukutu masa walin tur. Karena wanten radu baju barba tevi. Artis tu tiga ini hamam dat dabo. Kelipin tak kujit curaf. Hori tak curat tenggalas semanam beka. Hori gudada. Senar umat arti orang mukesatiu ani. Kelipin orang bayu jedera.
kana sejal kawan agi budena kana artis tu tetapi bayi wan itu si kawan yang jirif argem beku kan kira tiga orang orang bayi rifat hari dulu mana tim kita murah kaya di klip kita korat di tenggal asli buat argat tiga orang awas abra galat omi rumah jawab umale akamal lah kan tinjur karena dawat tu tiga ini baru kabu me arti orang mau kaya setia robaie atika namni fakkeenya si ta'e sirba saallee waltajjii tokko tokko irratti sirbitu kabajaa guddaa fi qabdu waa'ee isaa haasofte kan hin kuufne rabbi namsa isaa maaru Dr. Alii Birraadha. Dr. Alii Birraa gaafa dhukkubsachaa turte immoo abbootiin qabeenyaama fakkeenyaaf akka yaadataa juunadiifa duukaa dadhabaa turan baay'ee gama keetto akkam abbootiin qabeenyaa kun artii jajjabeessuu irratti shoorri isaan taphachaa jiran maalitti fakkaata? Anaafi ani waanan hojjedhu dhuguma dubbachuudhaafi abbootiin qabeenyaa Oromoo artis tu tak kena, aku support guna nak naga, fagenya tu nak naga. Anak, anak kita nampak support naga dia kan arti kena ofu nampak negara garer re, jere iya dulu kan sekarang garer sambar baru, madu baca tu. Wanda berasa tu nampak ofu denda eh, denda sana orang garer garu dah, wanda ofu denda ni jujur anak kita nujud. Garu, aboti kabinya kesa nampak makan sa kegudat tika mayada tak kena, ane yada tak jujur dia kan esa, anak abah kabinya tilaru, luan sistema. Bahaya nama gari, bahaya nama segari nama kamu. Lambat abu tinggal begini atau kutuk gafar alat kerana nangku bannya muka tu. Tini beraka, tini kasih nale. Namni abang begini atau abang begini ayuh tu. Nama sejala demo kena support gua cuba berbahaya. Iku gari aku sejala demo berbahaya. Ya ada tanah kasih mesti. Akat abang begini atau hatu surat tu jatuh. Kerasit tegar sisa. Nama gari aku bung gari. Wan hunda nama berat abatan. Wahai Ali beras gafar kasih. Namni wani namni kuni gote lugara binti mani oromora ijakaze galat oromo gudara kapa yadata yadata Ali Birraa chun kenna oromoti kabenya oromoti Ali Birraa anaf oromo daf malakate mutla maunun bekna wante sana nasuf gaf inni dukup satu sangaru jirusa dise man nanjere te gafa Ali Birraa kasu abo muchan kuni gafan Ali Birraa yadda wante imman nadurufa abo muchan kuni Uri nanti fiduf deh ma, anim fayu nanjat deh, anim fayu. Kalau macam aku nafan rakyat deh, malak asal fita, inu ma betinnes, abakin nanggis senjuru. Na easy adero anim ilmu ku anim fayu enani, baba nanjat deh. Wanang kau mana kiyal lewa fibe, wanang kau fita deh, mana kiyal lewa fibe. Isa guru guruin sehalista, wang kena iya deh nanjat deh. Na akasit isa kasah ture. Naya ada tak? Wah ada tak? Ya asuh ni. Wang bayar asuh dan dengannya. Macam aku ni mu samu samu cuma nama kabu. Abah kabinnya good ada. Kabinnya samu har anjali kami. Wan si biji alat. Wan hurat isan dolaran fide. Biji kan tenggala hajar. Amal leh si bisnes kes kelu juca hajar. Bayi ni tibona. Orang muni bayi tibonu kabu. Media ramu samu na tu kuan de dengu hajar. At least wan kasih kan. So manu makanya kes tu kuan ni rakuk kasih furi malay. Nama kasih orang muda fujatu. Nama kasih sabab fitif kamu ketika bahasa ni, itu alaga pun terus dikenali. Afan alaga ini mo, olorat. Oh, ini tiada tanah mohon aku matete. Kunci kena, bena. Ane lihat aku matam mete. Wahai doktor Ali Birraa teror ni Istanbul lah kan sana si bilbilan orang dofan tu, Dubai tiga gesa tu. One buy je dah. Yero zeri uba dah jo kusate biaya Yaman ini aku dolari aku masuk doma fitdam malay. Mana kimi tim bau jadah matu. Tiada tan nanti mera. Habte nanti dah. Harra utuwan tu kongguin, hafe, namni kun, datdebejennan, insyaallah uti, hari kan anak kafalah jadi kafalah. Bos insyaallah ya deh. Nama kan agak apa? Nama hidup. Akan tanin mak ansa kau, nama lukup sabah ya, nama gadis izam. Artis itu orang mu irrejala, itu sih nana. Nama uti hidup, even ikut kolata tindeman kan bintang tu esa. Wahana raja tu tiga lu ambra, akan nama amantasan bintang keu kan nimergi kelali nisan. Wang god hunda akan nama nihasa ufit tinggoduin. Oksigen goda, kesan goda. Namun tiada duduk agen kongkolata betul nam beka. Ia kumpul tu zarish bi alat tak kagak garuan beka. Garu kesan goda amale kenuzat lah kanam barum barwal. Eh wan bayi jira wan. Kanan kay hamilin saat itu kami dayado. Garu jawab kini mu jadi fachu kami wan. Adero nuf jawab do. Ali birrafa. Labu jenani. Anil. Kamu jadi gudang kau bagai. Wah isaba hasom nara fitun dende. Namun tak kasih kan yoje jabe subane. Luga. Aman ni. Nama tu kau gergare, fardis itu kau gergare, tiise, wanti serang katunjur. Kalau Rabbi beran argad dari wan, wak anak akan nikana. Tiin sabab kau cina ada bacaun kau bajere, satu wah metero, jajaran baga dah debes biaya mana rat, iya rak rese fide awale, wan bayi kau, wan hidu je, hidu betam wanti ni kau. Segantan tu kau singgah wah, muka akan ayah sufte, namu tiga rafundra tinu jute deh nama, namu tin ni gergare, kita iga fardu, wian tu kau.
part 1 part 2 te gote male singo kana fadero kenya we love you thank you brothers jabadu jabadu fenomena dawototaa dagefatota kenya ke summan kenya haraga kuma ne cinata argajirtan artist adala gemmechu bojada isenisini frode dufe ke summa ye rojel qaba qanqe show biye ke studio kana fakkato ke setti frode dufnera torban torbanin ke summota sinif qabanne dufna namoni saganta ke nyeratirmachu barbaden nuqunnama akasumas deldele ke sen sponsor nuqochun beksefachu barbaden nuqunnama sinin jenna baaje galatoma taddeme video ntoko akuman yeron jel qaba biye radufeni video onko kanke toko baaje facature video sani namoni tin attacks gochu barbaden kufan kun hori faca saidu namoni kanimmo biye ke sadake hori faca wana dadanu je chaturan video sunni esatti akamittite wanjeru fi wansana bakkakenne neutontane hawasi ke nya amam oto wanto ko hinubatin ittin wal attacki godu ittin wal rabsu ittin wal tikesu bersisu fakkato me wa video sanarame anek wan gudat sifudanne jersakuma qosatten fudanne bakichatu bekta minnesota minnesota gafa sokatrana manti osfana osani waltaji senratti ani sirbandure namni way waltaji bawudaf ya ala tur karadubatin namni sunmo kande ubaddetti nam muzika jallatu abba gabenya waytin beku gana anin beku America ke se jirata muzika ba jala ba e jala jolle dreda wa tlanta fa arge giddu ba ba ga benya to la satrim be ko garu ina men brief de ga wan wa jala to kenne de na rakisa to wal tajitti ba wudaf fedi ka wura ga wal tajira be de ci sudaf ser wal tajimu ka artistinga fa wal tajira jiru kara dubatin ba wonde sosif ayyama male o woni turani acci du fudaf tara ture sanabo de du fete sirbat umurat oromian sirbat ture ga fa ani sirbu sifana ka ayema min fimbe ko sif fide dufe ana fide dufe na gal sin yede ana jelka ba cafera mis media ratbe to jurate cafera mis dufe na gafate gurba wajidin ka walla barsi sais okay taddi dumon bada su qaba malo nan yede anin nakuti atila hori kana dakiti bada sare dollari gadi fude rahmare na tiken dakiti ratna fer fer sin nan yede ani mallaka kana fide amalako ke setti kuma targa jort mallaka fa casun jallat ka bajab mallaka wanan ka bufi sibran dufe sirratta ka gochu manna kamera ba yin sinamni ilala jira wante fi an borsadu makeke san sika da gurbane da gafan stage ol ya baddu ana jala du feidannis innufne ori kana gafa ke nyu ati futetu ummatatti facaste stage ira gafa gade butu ta de ma fakkas gogouta sin jinnan ati mo mal lan jette ani jirenya ko ke setti bada sa furad dembe ko hauricha tu facchu ab jede ton tane bada sa gafa na ken nam duruma khase or keyboard fi ta batani fan kenna acchu maratti nan jette yes akas injede amalik wakas arin qaban ture gafas arin ani qabu war bandi tabatu kessa mucan drami tabatu qofa tu oromo da war gara bra tu oromo ta minti na wal tajike nyu ra ban lesu daf ba e sa ati tokufa cala nura let godan do bra da kanit do bra ti saganta godanit erga ummani sene intine de boda let ani dufan ari sanan qaba sila gafa mallaka na bada sani natti kenani an horra muzika hasa ufan gate de mai mallak sin dufe isani rais arin qaba isani kenun barban kisi ko tis kawo chun barban fu dembe wanan de ummata mun jala tu tabacha tu just funny umade tu mani faca se kuni garu ummata america te ani kalabi adda nan de magafa concert afde mu just nalu daf nan de waliston guracha kuni horra america mallaka fide dufe ummata ratakat faca sa biye sanitti adada ekas biye kanat mo kasafuti anis man kan bitnesa america atmal etopti kana fets okay akasmat fraju hawasi ke nyakuba kubaka batu man wonti kuni rahasawnu barbaachi sefi utu anto kunubatin utu anto ku ikasam bekin walratti olola ofuni amma kun kufe malote biyetti gale kaskore malosin wanbara wanba jeda matur anyways kanaka kanatti bira dabar gara fulo duratti wan social media ratagartan ee sabur qansa mahali fakkaste kan jerotu inilalen dura commenting gorena kabramo social media du makana ke sambanu yero baaye worri ummata kenya mata gade dawo barbadani maqaketin facebook yedda adda baname maqaketin barre fa madadda artista adale gamacho kaswa jere yerani anes kanan dura ratase entu barre fa manisi gingil charatisi be waye kanar adu bannu tikosha e yero bai e makakiyan
انتني سوشيال ميديا بقى كنت بايت بنميرة فيسبوك كده شاني موجاتم بيك تيك توك رتر لما سدي مو افور تجر كان مكاكي يعني سنه غدانيتي ارغا تشيما سام دبرفچو بربادني امه كان برياج سودفي اكنني وان كان بريست غدانيت مكاكيت بريسني متنسو نمنين بيكني انا تفكاتو لندا غرو نمني انا بيكو اكستي فدتو امنك يبلان مكن سريتو بات مالف وان سام بريسنسوني سايكولوجي امه كيا فانا وان ديموت وانا كسيمو كانني غوني سيم بيكو غرو جرد ديمبا با ani rakurran gabu kan andro interview re rasu fne ra gazetnyan tokko daraja btol inni sagaliran ra hojjet gemmechu inagaral jede akkanan interview gormet hasae soba inni tani ferrat hojjenne ratte saganta atle saganta bilbilte fer tfakata si debisu dide anle saganta ratu jede tan wonni kuni soba de metanze wan akasi ga social media kan ayo tbekne kagar tfayedemu de yero ba yemosin akakolle olegad sedo situ godi ve ofran dubbatu male بودنا خانه كيف سنسكن ترى توايا كي هاسو أوكي ماله هواسي كي ينسب أيه سنو بزتورة يرود مدور باندي بيفتو كيف ستور تسناسي قرآن نشرت تيجا جيفا ما توريدن إني كون أشي سلا إني كون أستي لا نهاية كنارا نبوم تكوي إيه وين سنو أم هاسو اللي بدهم بربادو أكوان فرغروس فكاتا لوما أكاتي توتى إنمني نمبيكني especially artists وده برهاس أمودن داون كجدي يادا gaf at one thing chimte duftu ak chimina kesan sharing god mudannu at kesa dabartisan akami tasgeesan sharing god olola weisrat gageese one than sirra jamde sitre super bad namuti ga gagari tane takasasat opinion anjicha turan an opinion tem beku abao kan nanje tane koranno guyata ko korata me beke guyata ko gutu guyasa nan yaradda ganna kesa fieldi way banit hawso gutu kunama afurtami torba gafuma nanu fini intini fitne dufunu hoji kanyi fitne addabo dafdemnu mucan tokko intalataka ujinin wallula shini shubisti inni meshaza isantu wallula ana dankabe baka wonni kuni tawun kabo inni ararsine bira dabar bulesa bukanne guya sadafa gafa dufunu ديني غالي يديت حاسا مكيبيكس انا دينا كمي تغالي مبهو بشو ادامات اساس اوكي استكبار دي فوندرا جرا ست غالي را دامدا اوكي نا ديني غالي داني بيرو دابت تقني ريبورت غدنيرو يوسن بريزيدنتين نانو اوروميا تنا ما نو بي اوروميا جنانو جدي بي اوروميا كانا ابادولا توري نا كقرنو نغغيفمو لانين سكنتان قبا ايي اسا دكني واجره دابا 6 كيلو اتشي تغني نمني افورتمي تور بانكون والقبته دك اتشي ورني قرتو نما غودا جرام هوسن ور دابا سنكي هوغن ريسا ور بارتي كيسجو هوغن ز بارتي سنيت في قرن نكون جل قبا ميچود املكوت بكن ان جيرو نمتو بايت انن قوسا نمني كتن مرسيد ديما غافا قرن نوسن جل قبمو موچانسون انا برتا يريان كيسو سيري هو زوجان كيسة تجرو نامني توكو أوف تشيبيس أتبلزا كدرسته وسو نامني سين كسرة تين كاسين أوفي ماتة أوفي ماتة أدا بينك برسنتيش شنتا مك سلبة أتي وان سن أتبلزا كيبيك تو دوستيو سيسمو برسنتي إبا أدا بام تيجو ستة دبل أني هو زوجان كيسة تور أيه إرجع هو زوجان أبتي هو غاكو دم توري بودن غالي مالفان غالي شرّان جرو هو زوجان جرو بيجان كيسة بيفتور ميسانتو باندين غدا بتناي جولين بارتي بيسما وسادي غمدو ديغا مي ارتيستو تشيمون جيتو داويتيفا ور موكتا ور بيكنوند بقاتي بيي كيسن جيرو زارين قفتو بيي كيسن جيرو زارين فينا متوك بيي كيسن جيرا جران جيرو سو اتشتن قراتامين غالي غافان غالون سيفيلي دان غالي جيرمو كورتي ميتري ويت سينقبو اداف توريزمي جلا جيرو اتشتن غالي اني ادا كانن بيك واي دابا كانن بيك sana bor oranna mun jalqabame gafa jedu ga namni uflalu qabt orientation wal tajiranu kenname ha sawti kaani namni uf chep se hojratenan ani challise manta ambeku wanam beku sinqab chep so masana yom betote ega ara duga siti ario gafa dani dubarti kuno kabarte wono mana bina qab duwe fakati male imbe saduga abaw simbeku mo abaw sano san olf dan beku olf male abaw sim dininje نمنا فورتامي توربا كونجرا ورنو غافا كازو هيريان كي با انتسيكو اك اوبولي سانغافا اناتكي يلي بيكتو كم منتو كيسا دورمي غافا جرو
wajin tur roggato of course kamna tur kan theater of musica wajin turre harka kaseti taddelede gafa inni taddeledu kana an milan irra dabbad isin jedan mal arar seran jedan jera wulti boesan asati way wal labisan isan satilu fisan yechu de metfakat irra dabbad arar seran jedan nan dagawuca yarum gure na gudadan muridanis nan jallis taddelenku wali lamaydan kamini taddelenan anumatti ku bakabeti taddele gemchu ti nerri fattes bakka wanu min yedun dagge fachu daf muddame man charre dun jallis man sanabuda fidanit skribitu fi yadannu gafiya kanani qabaddu yata in ufa ha ilaludan sanabuda dabalatedan gafawi yo dubbi waystikau namni dabalata wan kanarati qab jiraayinan nama afurtami torban kana kessa kara namni sodomishan tau akkanum taketo dabate as anarat te obobasha kutike malande ofallala kisi kessa rufsena maltu narajira ofallala bik wanu mento wallala sana boda وانو فلال تقبل دينا وانو فلالون قبون جدي وانو بيكون قبون داوتي نافدا جدي ان قبون جدي بيكون جدي سو مال رتا قرتي حاسا انان تعدلن اباو ريد وانا كسي حاسا ولين بربوران كيف تعدلن اباو دا ايد مال جدي اكمت وان بيكو حاسا اتي اونيكي تجرم مليو اباو ساي قو سانا بودن برغا sana booda artistoonni guguddaanis jirti namni guguddaan kan awwisoonis hoogganu artistiin guddaa dhe kabajus tokko jira kan ana dura famous ite dura iddoo biraati dhufe nu bira gale kaanii bo'an dhaabbatanii tu mirqeffatanii bo'an maali dhugaa oromooti bayedhanii bo'an mirqeffatanii bo'an qilleensa fudhadha jedhanii gabbaasan bakka dhugaan sitti hima wanni ta'e dhalate waan an hin beekne wayiiti jira jechuudha jedheen wanni jarri kun maal haasa'a ya se jeninan igawan bektan hasa enan wan isa narati fidani toko welisa abau mara shakamu jira isat hiriya daidu okay sa julit eh magasa daum bani barwani fani isan hiriya ne musa ba injara datu kallamata obole sa jalanni gamada bekta jalanni vioer rajat andwalam gamada amma wudu namasan arge mbeku ijan mbeku irafade anaf kan itiya dun shifarra insermu ba enam ana nagar gari carra kan itfayedame kabajani saqabu ibsachu barbaade ba enam na jajjebese akana nik artisti cimatu ba e support na wagode media san hogana ture isa ganda bashanana sa etv san kesatur anin beku sat skafan yaddu wana kasit na tasa en beku wanu muzika yeta nasa manasa san daga sinanu immigration ikan andwanu fawjini ta anisa nasa wanu muziku magiyana sa ede eda jarri wan kanan shakama samuna sani maddaa gaas steeshinii kana fatte wayyaanin bombii darbiteeti dhoosteefaa nama hiiti jarri kun mana hidhaa seeneera andwaala midhamuu isaan beeku shifarraa qabame mana hidhaa jira jarri kun maaliif waan akkasiinatti fide albama kiyya fixeeni akka isaan naa dhaggeeffatan siidii fideetu hawwisoo keessatti bane siidii alatti hojjechuun san dhorkaadha ani hawwisoo keessatti siidii kan jalqabaa siidii baasuu hin dandeessu baatee kilaba keessaa dhaqxeef jabeessuudhaaf hojjechuu hin dandeessu hoji hawuso sanin ala hojjechuu hin dandeessu achuma keessa duwwaadhaas sodaachisu kanaaf fideen siidii san kenne edaa namootiin sirba kiyya dhaggeeffate suni sirbi kun yoo ba'e akka ummata biratti jaallatamu hin beeku kanaaf osoon achin ga'eeni karaatti na hambisu sana duwwaa immoo miti immoo kan hin dhagee kan biraas jira baay'ee didaadha jirana ta'u achi keessatti iyyuu yeroo isaan wal geeda ta'an ati kaafteeriyaa keessa oolta jedhan hin naxxuran misoosummaan qabu ani didaadha naan jira baay'ee tokko isin bira ture natti mi'a irra caalaan hawwisoo amma kanammaan beeku malee namni 47 kana keessaa namni 35 ta'u kuni miseensa dhaabaati. Miseensa dhaabaa kan na gaafatanii aannan dide. Miseensa dhaabaa ta'us fedhiin qabu jibbiinsaa miti. Fedhiin qabu ani kaayyoon kiyya aartiidha muuziqaa hojjechuudha. Ani gaafuman dhaladhu bakka tokko turuun jaaladhu. Lammata karooran qabaan yeroo muraasa keessatti albama baaseef akkam famousii ta'us humna koo nan beeka waaqa wajjiniin dafee hojjadde keessaa bahuun barbaada isaan immoo warri xuurataa eeggachuu barbaadu jira ta'a achitti qosettani maa waa'ee didummaa kiyya mirga didaa osoo hin ta'in mirga kootirratti taakkoo takka siin kennan falmadha amalli isaanii maa ta'e hawwisu seerri hawwisu sanii akka seera keessatti iddoo wayii deemna fiildii muuziqaa hojjechuudhaaf gaafa deemnu
kafana keenya geeddaranne suufi uffanne karabaata kan uffanneeti ummanni hurufarratti yeroo caala gaafa kara naannolee babbaanu kana hurufarratti konsertii goona kan galma keessatti goona galmi sun balbala tokko qaba duuban balbalaan qaba suufi keenya uffanneeti meeshaa muuziqaa kana spiikar kana faa baanne ummata keessa deemne spiikar achi keenya isa diraamiin kun jira maali meeshaa muuziqaa kana warri dhalaa ture dubartoonni irra sona fini simpaalii faa maali kana faa baatanii dhaqanii baatee waa achi dha akka qabsaa'aa wayiitiin tiniin isaanii isa hawwisoo suni isa faana walqabata waan tureef ani immoo artiistiin mushurraadha hiigalee akka aruutatitti boyfuun akkasitti na barsiise boyfuu gobanaa leenjisaa kootiinis as baay'een kabajaa baay'een galateeffadha. Namni tokko akkasumaan ka'ee iddoo wayiitirra hin ga'u baay'ee nama sappoortu na godhe muuziqanyaa balaayis booddeenis taasisa mucheessa diraamii hawwisoo keessaa taphatu innis baay'ee nama na gargaare. Na meeshaan baadhu hin jedhaan kanaan hin qoratamu. Diidaala. Meeshaan baadhu because maaliif hin baadhu. Meeshaa. Al sirboon dhufe. Kan hojjetu jira. Meeshaa kan hojjechuudhaaf namni qaxarame jira. Qaxaruus hin danda'u. Maallaqatti qabu. Garuu meeshaa si baachisanii. Suufii karabaatii kee uffattee meeshaa baachaa dhuftee uummata fuulduratti baatee immoo gaafa sirriitti gabbaatu odeensi sirraa ammatee hin taneedha. Kabajaan keessarraa gabbu isan dida. Sana booda maallaqa badhaasaa kana hawwisoo keessaa kana hin kennu hoosan. Ati hin laattu? Hin laadhu. Because of baanni kun bajeta qaba. Maallaqni kun walitti sassaabamee bakka deemu hundi kan qotee bulaan Oromoo nu hammachiisu kana. Saaxinii xiyyiitii tokkotti qollofanii qaban maal ennaan meeshaalee stiriingiin faa maalii meeshaalee xiqqaan kun hojjechite ittiin suphina kanaaf mootummaan gaafannu jedha mootummaan kanaaf hojjeta qaba hin kennuun jedha just waan kana badhaasa kennuu dhiisuu meeshaa baachuu dhiisuu kana anatti uummata sanirraa salphise jechuudha mirga gootifan falma malee diidaa gara biraatti hin jechuudha. Amala kan egaa yeroo baay'ee wanta ijoolleedhuma hiriyootuma keenyarraa wanta dhageenyu. Amala yeroo ati pirootikoolii kee baay'ee eeggatta sana baay'een sii dinqisiifadha. Har'a miti bara dur bara wayyaanis yeroo biyya alaatii dhufaa ture sharaatanitti na waamta turte. Karra sun ta'e. Baay'ee bareeda har'a ndi har'a anaaf heeraa hin jirtu. Sun baay'ee sirraa nan jaalladha. Atoo sharaatan oolta. Dhaqeeyyuu beeku biyya tokko. Taaddaleen of tuulaa. Artistoota keenyaan tuulaa of tuulaa irraa baqataa siin jedhu fa'a amala akkas akkasiifaatu jira waan akkas akka jedhamu fa'a. Kanaaf deebii qaba. Laale deebiin qaba of tuulummaanii fi of kabajuun garaagartummaa qaba. Asii galee isaati kuruu jedhu uffata afaan Amaaraati fi gurreenyaan garaagartummaa qaba muti. An of hin tuulu ofan kabaja saba kiyyeen kabaja lafan ooluun filadha because of namni si beeku maqaadhaan seeyaamee si beeka namni si hin beekne amma karaarra baatee fincooftee doktarri tokko si bira dhaabee. Fincaa'ee doktorri kun waaqa gaditti nama yaala beeke nama fayyisa artiistiin sirbame namni doktora isaaniitti quba qabu hin jiru kan si beeku maqaadhaan karaa irratti fincaa'e isin jedha kan si hin beekne yaa oromiyaa zafaa isin jedha kanaaf uummanni kun na kabajee asiin na ga'e na guddise kabaja uummata kiyyaa mudachaa eeguun qaba pirootokooliin of eeguu qabda amalaan disipiliinii artiistiin of eeguu qabda ani ijoollee na faana na duuballee dhufti sappoortiin godhaa ani waan akkasitti irraa waan godheen of tuuluun barbaadu. Nan kabajaa nan jaalladha baay'ee garuu lafa isaan oolanii fi lafti ani oolummoo garaagartummaa qabdi koo ispoortii kanan jaalladha beektaa fi ispoortii kanan cichaa sa'aatiin dhagee isaa hojiin chiil godhu hin qabu kanatti hin boona hoo jedhamu. Abbaa ijoolleeti. Abbaa ijoollee afurii. Ijoollee afuriiti. Saree lama. Dhiifama immoo doogaa hin dhumne gadda sareen kee tokkoon duute. Takkana jala aduuti. Gaddaafillee kolfani. Kolfani gadda miti. Yastin jala waan ati jaalattoo. Bo'aa turte waan ta'eef hin argeera yereeti. Maaltu si boochisseete guddisni kee atleast harka irratti nyaachisee hin guddisne yoo si jala du'u. Kabiraamee gara haadha manaa keettan deebi'a. Haadha manaa kee kana adde Aayida. Yeroo baay'ee. Hamma waliin turre kee keessatti amalan sirratti arge utuma anaa wajjin dubbattu yookaan nama biraa wajjin haasoftu bilbilli kee yoo iyyi Aayidaa yoo ta'e namootaan illee dhiifaman jettuun bilbiluma sana fuutee dubbista utuma nama wajjinis haasoftu gidduutti Aayidaan bilbiltee jennaan lamaniyyuu nama sanaanis naa obsin jettuun anas ta'e hiriyoota kee biraas Aayidaa dhumatti adeemta kana taa'ee ilaaleen sodaadha moo. Jaalala jedhee dhuma nuuf beekamtu mee guyyaa tokkoon si gaafadha jedhee hin jaallatta baay'ee nan beeka hin kabajjis baay'ee kadammoo asitti waan fagootti argatu hin taane mana keessatti dhufee walitti sinnees waan hin argee fi mee waa'ee Aayidaa irraa gaafa dubbattu hin quuftu mee waa'ee isaa irraa maal nuun jedhama. Sodaa osoo hin ta'in kabajaa fi jaalala achi keessa hoo sodaanis jiraate jaartii ofii sodaachuun nama eebbifame garuu wanna sodaachuun qabu jaalalaa fi kabajan ishiidhaaf qabu ishiinis anaaf akkasuma lafa.
amma gaa hubadde lalle osoon haasoo kan bilbila kaasus mbeeku male hold down nje tubar utumo jiri nasofnu ojji bilbilo jiri nasof na jira deeqa tokkof badde acce debita ay do bilbile na nje ergasi natim garu mo gaa fanta e ojjirin makina fa ke sa gaa fa debnu yo isen giddotte bilbilte nama braa jindu batte leesanin le opsa nje tun isedu matte debita jos gifti dure gifti dure ma haasoo yes no ay do ilale gaa kan o bammaran ke kasi ay do nana ugasi tin ee akkasittille media ratti babbani to gaaye ya damanaati fa babbanaana gaafa haasaan irra caala sa worri katta haasaa turani giddut multi insaani hin babbada biye kana kisse seetana mi tijira kanaafan show off ya dagochu barbaadu ee akkasi afaan namaan buunje naati ko afaan namaan seenin ije namaan buunje do safuusan akuma jirutu ta'e aidun ko anaaf badaa sarabbiiti ugaan zitti maada joolle kiyaati ba injaalada joollummaatti walitti dhufne ويا والبر الراكاسني عينان عيدو مثلا عملشين جدر من غورسيتي جبينك يهر اسغو دف سبب نتو شي تاو دندا شين انا جرت وانو دانو منك ستي نغان قبا جوليك يا يغرتو كتشين قبدو وجين كفتي كاتيت جولي افرور ري رام جولي افر دبر لما في ايرا لما قبنا كناف عيدان انا افنم ادات بدا سربيتي انا واقو نورتا ايراف واقن وان رافتو karmasin jiru nda waye dukiya kabaja baaje kabda fargira jalala baaje kabda fi sunmo fakenya gudda wanta u fakarra dubbachu dafta uf male ijake sakasin galtani fi selemiti garu yero baaje beta amma artisto ta kana kamitu batu namni kenya artistin kashalabbe ejitu tutu uddu oligati fi akasettu batu kana mu baru kabu amma ti waman du marra bilisa taw oke arara daddarra chun sifar sudaf jere mitwan area ko na data de biston tane wanan ijan argajiro kanamu hawasni kenya baru qabu anjerovi manake setille jalala se walif qabdani senille sif qabdu jolle ketif roba argatu majeda jolle kes bakabare datte baratu ofi ketif fute namalle itnamantu naman fute gefatte manan ramo fute manan wan barbade hadufu male jolle kes dake manan barum sati ba fata saganta kenya gara tumuraje la gara jira da wato tab dagge foto ta kenya kun bokku multimedia da saganta kanke show jalqaba biya ke sa kan sinif tamsa sa jiru akuma selesin injenne namoni saganta kenya rattir machu barbadde no jira ta ne ga biya kanaf ke summata ne bilbila no mota baje wanin qamne fi sinu bilbila nu ga fadda ko ta saganta kenya rattir ma da kosmos daldala ke san sponsora gochu dan bekse bichu wori barbadde nu kun na ma sinjenna mudanno qabda metad ana mudanno gafa kamera nfe na fundura dabatu mudanno ku yihun irafatta de ega aka artistiti mo aka abaka benya timu aka daldalati siawa na masin artistum madu wada njiratu bultigare ijarate njiratu klipi babareda yero yero tojete hawasa brar bilisan ngau daldalati hirma tejirta amma mitqata durma ogga ko dan ndura ani inu manda tafadda aniga hogga kudala membaran arra kase manafa bite renovate ko defa gurgurra sharabu anza gudda da harna sae na business adda kesas amas galenjira tiswa business kenya hasawra isti tatafachu barbaji sakate side businessin yojrate jiruke inchimsa lamata matan galenjettu wan barbaade hujetta anamma nam sponsorship dan support na godo nyuro album to ko lama sadi am afrafan ba sajira ni o no ko ti fan goda ko ni bu asani te chuda musica ara no jadda akum jette ara da bran kabu ni sport da sana mo rejo lef matiki ye fan tura yero ballan kabu anan teef lafa wor business a ola ni fanan ola in man daga business a wanan da go forra mu ke sagalin ho jadda o tan no forra te ke sagalin na business a ke sen injira am mas rafundrat le wan kana chimsen tidemo barbaad muzika garu nis arbe mi alfa faka na yomayen kuni roba ina subsise jira wantef akam fitat le ku bagabda video le no janna style addatin dufna surprise da kuni to kola ma sa afrafa ka na album afrafa tu bahajra iga album akinya style addatin abc sina technology addat simfin is hara dufu ngara fundura technology jiru boddit debine mu style duri ke sattis wan biye kana ke sattu muzika wajib wal qabate badefa gaf release party ke jiru wan release gonu jira
waan surprise ta'u. Kanaaf waan guddaa waan bareedaadhaan dhufa yeroo barbaada waan ta'eef biyya alaatti waan galutu jira. Kanaan wal qabate. Yaa surprise maa ta'u asitti naasa'u. Guyyaan sun gaafa ga'u akkuma amma raasaa jirru kana. Dhufneet raasuuf. Irraa dubbannaa. Taaddee baay'ee siin qabu. Ijoolleen isitti bilbilaa jirti. Ammas irra deebi waanan si galateeffachuu barbaadu sagantaan kun akka milkaa'uuf istiidiyoon kun akka ijaaramuuf shoora xixiqqabatte salphaa miti baay'ee galatoomii ulfaadhu kuni guyyaa biraa immoo bal'inaan irraa dubbanna. Irraa asoosu kun hir'ina keenya waan ta'eef akka sabaatti waanan irraa hin hafu nuti hin qabnu miidiyaa akkasii hin qabnu miidiyaa intarteenmentii kana hin qabnu yeroo baay'ee iddoo biraatti waamamne affeeramne haasuuf. Kana jibbuurraa kaasee yeroo baay'ee koonan ishuu kan. Albama haaraa yookaan wanta addaa qabaadhe malee jaraa fuudhaqee interviiwuun kennu maaliif nuti akkamitti qabaachuu waan kana dadhabnan jedha waan kana immoo sirraa hin qabde aartii ayyaana sanii qabda nama aartiiti aartii keessa turteerta seenaa beekti seenaa aartii oromoo baay'ee akka beektu nan beeka aartistoota oromoo ciccimoo faana waan turteef kennaa saniitillee qabda waan ta'eef iddoon sun siif hin malu biyyatti galiitti waan kana hojjedhu warra jedhu keessaa tokko ana waanan godhe yoo jiraate waan guddaa godhe yaadu. Just waaduma kiyyeessa waan ta'eef waan sabaaf barbaachisaa waan ta'eef iddoo kanatti dhuftee waan akkasiitti irratti istuudiyoo bareedaa akkasii kanatti bakka dhanis yaadu dhufuu keetti baga gammadde hunduma keenyafu gammachuu guddaadha cimtee hojjettee miidiyaa guddaa akka guutummoo abdii guddaan sirraa qabaanis. Anis akkuma tasala jette inaafii guddaan qabamaa artistooti keenyaa warri kiliippii hojjetanii warri wallisanii abbootiin qabeenyaa keenya lafa dhaqanii hafuuratti baafatan hin qaban turan waggaa hedduudhaaf. Kunimmoo ammanni muuxannoo. Kanaan dura keessa dabarseerra anis dhufeen hawaasa koo tajaajiluu qaba waan jedhuufan gorsa keessan fudhadheen dhufe gara fuula duraatti abbootiin qabeenyaa keenya artistooti keenya warri wallistan faarfattan manzumaa hojjettan diraamaa hojjettanii galmi kun kan keessan kottaa dubbadhaa waliin haasofnaa rakkoonoo jiraates wal fayyisaa wal sirreessaa dhumatu waan bareedaa hojjechuudhaaf adeemna gara fuula duraatti baay'een si galateeffadha sagantaa irratti argamuu keetti. Hayyadeeraaf galatoomii. Galatoomatillee. Taadheedhaaf argamu kutaafi daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya qaanqee show tokko jennee biyya keessatti artist Taaddalaa Gammachuu wajjin har'a jalqabnee jirra sagantaan keenya guyyaa har'a asuma irratti xumuramee jira sagantaa biraan hamma walitti deebinutti YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuun namoonni irra deddeebinee isin waamne sagantaa keenya irratti hirmaachuudhaaf fedha qabdan dhuguu namaa isiniin jenna. Daldala keessanis beeksifattanii sagantaa keenya ispoonsara gochuu warri barbaadan dhuguu namaa baay'ee galatoomaa ergaa keenya kana waliif dabarsa nagaatti.